Abbaan fedhe ilaan nama anaa olii isi namna naa gadi yoo na gorsi baraan nama gorsa namaa fudhatudha. Tigalee gorsi nama na aarsu. Gorsi gorsa. Qixxeensi fayyada qixxeensi miidha. Tigalee garuu ammoo arrabni jechuun ammoo arrabacharra rukutuu wayya. Anoo soo amma ustaaz hawla wala quwwata illa billah. Lakki ayyutaa jedhi mee qoy bakka biraan dabarru har'a ustaaz jechisiifne mala. La wallahi. Lakki ayyu namni si gorsa nama dhagarratti bishaan na keessa. La wallahi gorsa keessan hunda fudhadheen jira warabbal ka'aba gorsa keessan fudhadheen jira. Sirriitti natti tolee amma waan dubbatti ta'u battaa jirta bar. Waa siin jenna amma waan jaa tokko siif dedhe amma immoo mee nu diddeema wallahi billa du'aa isii kadhata salaata raka'aa tokko rabbina irraa qeebalee jiraate raka'aa tokko ka umrii kiyya guutuu salaatee keessa raka'aa tokko rabbina irraa qeebalee saniin tawassulaata gara rabbiitti tahee sababaa raka'aa san jecha sii salaatiin irraa qeebalteef ayyuu kana waa godhi siin jedha ustaaz Awwal Qaasim jedhe. Yittaqillaa dhiisaa ga'aa deema rabbiin sodaadhaa dhiisaa galatooma la wallahi galatooma deegaa keessa rabbi siiniif akka kaffalu sha'u deema barakatuun barbaaddu rabbina haa barakeessu garuu nama xiqqeessuun ustaaza jedhee barakachuun barbaadu dhiifama naa godhi wallahi rabbi ayyu galatooma wallahi jazaa keessa rabbi haa kaffalu ayyu koy dhaggeeffadhu mee maal ayyuu maal ammati utuma si gorsinu ustaaz muzee maaliif na gorsite ati anaaf beekaati an ustaaza jechuu sittin beeka malee nama fuuldura kiyyatti dhufe akkasitti na gorsee waan sirriin taane sirrii miti jedhee natti mu ustaaza kanattin beeka malee nama dudduba kiyya taa'ee sheexanni ergee maal jedhu sana haabime achin tarini ustaaza ana daa'ima ana wal'alaa kanaa kennite rabbumaa jedhiiti du'aa isii godha siin jedhee mi'an maal ayyuu amma du'aa kana bar xaarii umurii keenyatti fixaa irra bar xaarii itti jirraa barnu bakka ustaaza wal ga'e kana ga'uuf wallaahi billaa hatta al'aan safararra jirra haga ammaatun du'aa isii godhaa siin jedhe maali ayyuu namni nu dhaggeeffatu maal nuun jedha hagana si gorsinee hagana waliin haasofnee hagana moo wal amanaa wal jaalataa walirraa fudhataa walitti deemnee jecha kana wannaa taata. Isin please maalan hubanna ishi. Annaa galee bar an waan siin jedhaadhu kana keessatti ayyu. Ustaaza waliin amma miira kanarra jirtu keessatti dhiifama gaafadhu achaan jiru guyyaa 3 sii kennaan guyyaa 3 booda mu rikoordii kanallee balleessi wallaahi quduraa rabbiitiin nagaa taata. Arin tokko sirran jiru akkuma shadi amanna bihi wa saddaqna bi qawli rasul sallallahu alaihi wasallam jedha harrana raadisa dhuga harrana raadisa borin jedha harra dhiifnesh harra dhiifne borin jedha inshallah rabbitti ay utuu ka ustaazi kana qofana jette boramoo waan biraasi qabadhe dhiyaatan muzi abet muzi ati wallahi ati nama jabaadha wallahi ati mataan ke hayyuudha wallahi amma waan gootu mijoolleen xiqqoma aarima ijoollummaa fi aarii qabatteeti lolo'aa fi ustaaz awwalillee itti dhaqaati itti himaa waan kana amma booda akka isaan ustaaz awwalitti durallee akkana itti deddeebi'anii waan jiranii miti waanuma gaaf duraa riikardi gara ta'e hin beeknu riikardi ta'eedha tasa namni walitti buusuuf illee godhuu mala hin beekamu yaada kana akka isii hubachiiftan kanatti gorsi amma isii kennitan kun isaaniifis akka gaariitti dalagaa isaanitti illee koomentii barreeffadhaati jala seena hattaan ustaaz Abubaas fa'aa bira ga'uu qaba beektee araarri kun dhimmi kun dhaabachuu qaba diinni ajandaan godhatti. Yoo callisne baramman dhaabata kadir keenya yoo callisne amman callisna bakka dhiisaa rakkoon qabu. Lakki ol balaaleffachaa callisuun akkamitti ayyu akkamitti jecha ustaaz jedhu balaaleffataa kun bar waan gadi fageenya keessa gattaree lafee wanni jedhee wayiitu jira bar muzii ati waan gootu mee gama sanillee tasgabbeessuu yaalii muciyoollee aariin irraa haa galu aga sanii lallabannaa isii haa lallabattu. Xiqqoo miira keessallee haa baatu ambooti itti deebi'ee waa'ee isaanii maqaan dhahu jette isiinis rabbi irraa jaalatu
ammoo itti deebinee ni hordofna. Isiinis yoo irraa gale isiin yaade kana bar waan qoma isii keessa wanti jajjabaan jiruuf kana irra deebite ta'ubachuulee dandeessi. Ammaan xiqqoo haatas gabbooftu irraa isa hagalu yeroo illee kennii fi garas illee loloo alleen miira akkanaa kana qabdi yoo ta'e ani nagarra hin jalan seenne loloo jala ustaaza walittuun deddeebi'anii amma isaaniifis dhaamsa kana akka dhaamtan muzeen dhaamsa kana dhaamaa fi hamma baraasira qosuun taane isiin dhimmisii keessaan kakattee jirti sin agarsiisa miidiyaarraa si galcha jettee isiin kakatteeti rakkoon qabu isiinis kakaasii haguuttattu yoo haa dhaabbatu yoo jettis dhaabuu dandeessi taafuuf yoo jettis rakkoon qabu anaaf isiin hin xumurannaa isiin nama kakiyyaati sababa siitiif isaan keessan san tuquun feene dhugaa dubbachuudhaaf dubbitu itti dabalate ati ta'e nuti ustaaza wal kennaa ati ta'e namiti ayyu ciao bodisa wallahi afuna lillah habaib wallahi dhiifama Qoy waasii maa qoy ani amma beektaa si qofallee sitti gadi himoo osoo hin taane nuti silaa wallahi ustaazitti luuluwaatti illee ma himna ture haa ta'uti amma foloo koo yoo ilaalte foloo 2,000 ol hin qabu dhiyeenyumallee bane beeyte baay'ee illee barataa waan ta'eef barataa diinaa waan ta'eef baay'inaan illee irratti mul'adhu sababa saniif darajaan kiyya biraan nan geenne beeyte osoo beekamtii qabaadhe wallahi hunda isaanii achumatti wanni jedhamuu qabullee wani nama amansiisuun danda'amullee himna ture haa ta'uti haala maraafuu yoo nu seensisani akkuma amma wannaa jenne kana isaanitti illee himuun hima anjabeete hadiisaaf quraana isaan irra hin baynu garuu fadhakkiriin hin jira fadhakkiriin haa jiraatu malee ayyo inna faat jedha bar quraan fadhakkir inna faat jedha iniin bar inii shakkiya yoo jechu yoo fayyadde gorsi jedha amma si fayyada jennee masi gorsinee quduraa rabbiin si fayyadalle bishaan si dhufitte agan sila lakki bishaan siluma doktor Mudinatti qabatti malee yeroo hunda kanuma lamaan fudhadhee dhufaa isii keessatti dhugi waan nu amma jenne kana irratti irra dhugisee keessaa hojjetan baraka doktor Mudinatti qabatti har'a warri kaan na dhiisnaa isiin na jalqabde bishaan illee handi shan fixxee jette wayne doktor hojii kee waan ati nu goote mililik nu goone siin jedhee barsiluma hayyee jazakumullahu khairan wallahi jecha isiniif hin qabu rabbi isinirraa jaallatu wajazaakumul janna wallahi waan biraa isin hin jiru baay'ee tokko mira keessaa illee na baastanii parsantii 95% fudhadheen jira gorsa keessaa Robeera galatoon isin shanii sun ustaaza sanii isin shanii baasun isin shanii ustaaz ka jiru sanii waan jecha namaa immoo hundaan fudhatanii mire sanumaaf sirraatti jedhamu osoo fudheellee natti tolaa garuu waan hin danda'amne immoo gaa hima danda'ama aariin kun sirraa tasgabbaamu Adugama siin jedhaan aariin sirraa xiqqoo lashaa jedhu bor mana yoo bantee jette ija rahmataatiin nu laali waan tokko sitti himnee ustaaza qabannee dhiyaanna bor ustaaz ka jedhu kana qabannee ka isaan Itoophiyaa keessa fixanii kuno Suudiitti inuu qormaata isaanii irratti wallahi waan guddaa nu gammachiisu Itoophiyaa fi miti Afrikaaf abdataa jirru wallahi wabillahi Afrikaaf abdataa waan jirruuf ayyu waan isaan agana xaaranii akkana argatan kana bor jecha tokkitti nu duraan kuffistu itti nu deebistaa rabbi si barakachiisaa si haa barakachiisullee si barakachiisaa jirallee kanallee of jalaan dagatiin namni deemu inshallah Oromoon akki jette namni dhaabbatu hin kufu utaalee caba malee namni dhaabbatu hin cabu jedha akkuma kana gaa atillee waan ammarra jirtu kana irratti itti jabaadhu rabbi si haa jabeessitta waa jirra osoo akka kee kana taane waan jedhu wayi dhugama siin jedhaan osoo akka kee kana yookaan ammoo beekamtiillee argatu haa ta'u beekumsallee haa ta'u osoo diina kana dura dhaabbalee nama tokko lama leen yahdi Allahu
بك رجلا واحدا جري مال خير لك من حمر النعم افساري جبر حمر النعم يروسني افساري جل افساري اما افساري كباتور نما تو شهاده ربي سرتي الك كيرتي كنه هذا ملك عظيم افانا روماتيجو ملكي قد على جيج تكناف جباتا قرابلا بركات ربي إن بركات جيسو وروني أسرت تنيلة ديكر سجرا جرالة كارب سلة كجرا أستاذ أول غورتني أسلول تنيلة تنيلة جالله شيء أول قفا كبتو سونتانه تنيلة كينيا هركي مرجار كبيتايو ده هما أنغودو عربة إيسا أوري عربة برتنامو سلا وري تيكتوكي دلقو بر عربة كيسن أرجو إيسا يوبر إن أجاو يوالله أنا باي ورا تيكتوكي دلقو كيسا من النمال تيكتوكي تنجرويو osoo harrabni hin jiraanne TikTok umti kun hin jiru malee. Ilaa kana ilaa koomentii kana dubbisime nikaanaa fidhaa ayyuu jimmaa kana jedha. Kan yeroo biyyi waan diinaa haasa'u waan dinnichaa haasa'u kana laalaasin. Ina maal jedhe tokko seenee isaan ofii kiyya miira keessa seenee maal jedhe waa meeqa 99 walitti makee waliin baxaabbatu iyyi dhufee salaam alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullah jajjabaadhu waan bareeddura jirtu. Khair inshallah. Akkamitti namni nama arrabsaaruun dhufee waan bareeddura jirta jedha. Oy Oromoo wallahi angaafuma akka mudiin isinii galuun beekon subhanahu wa ta'ala wallahi rabbi isinii falaafisaara. Alhamdulillah. Ustaz Qadir. Barnam beekaan ofii kiyya miira keessa seenee osoo callis miira keessa seenee an beeka akka nama meeqa walitti qabee raggaxaa ture. Ayyu salaam wa alaikum salaam. Jajjabaadhu waan bareeddura jirtaanaan jedhe. Eebadee. La hawla wala quwwata illa billah. Siifin galli. Dubbadhaa beebi habaayibi. Alhamdulillah wallahi illa altalle bar beekan ma karakkarta male durin si gala waan jedhu ammoo wallahi argaa jira waa annan beek waan badii ko bar namni aqlii qabu tokko waan balleessu ko beekuma balleessa male wallahi miti garuu akkamitti rabbii jedha nama waan tokko balleessaa jiruun seenanii jajjabaadhu guddiidha Oromoo keessa shayxaana nama fakkaatu dhir shayxaana nama fakkaatu wallahi shayxaan nama قرانا أسو شياطين الجن والإنس جلاي ما قران شيطاننا ما في جني جرى برا توني كأني يونا أمانتير كابوسو كا في النيرة بيفتون ما بر بروفايلي غير جادا وفتح جراي مومال في جبجبات وان بر دورة جرا جدا عندو بيچان أجيني تاي أيو برمجاني mucaan online irra nama yeroo hunda seenu miti mee wanti isaa jala seentee olaante nama gana haaraya miidiyaa irra dhufee bar waan ati dubbataa jirtu hin barre bar mucaan seetuma jedhe malee akkuma biraan highlightii si dhagaa ture waanuma san irra jirta jedhe yaade malee mucaan akkuma dhufee no seene bar hin beeyne mucaan waan ati irra haasaa turte maarree namni waan badalatti ta'u gaarii ta'uu osoo beekee waan bareeddura jirta jajjabaadhu dhaaree gaarii inshallah hin beeyne iyyuu mucaan gaarii inshallah asumarra jira waan ta'eef ani miira isaa keessatti dhagaa jira keessatti wanni jedhaa jiraan haala maraafuu rabbiin nu tasgabbeesse araarame jettee biraa gabbayeen ture lakki hin baane hin jenne qaxaroo qabanne amma aariillee kennineef haa aartu boritti qabannee fi ustaaza taappellaa guddaa nu barreessitee haa dhuftu rabbi see haa barakachiisu akkas homaa baran sila mammaakee ture bar gowwaa dire rukutanii qaruuxee bire rukutanii jette ummanni akkas amma siiti qoma see ishaaraa sitti goona malee baay'eellee waan hagan yeroo hagana nurraan fudhatu miira aarii waan sirra jiruuf malee yeroo hagana nurraan fudhatu ture barakallahu fiik wallahi bar michi tanama gorsitu malee ta gorsanii iyyuu miti barsila wallahi akkasi bariin aarte malee wallahi
Inaar ijoollummaa qabdu na fakkaate ammoo Ustaaz Kadir. Akkana ijoollummaa qabdu wallahi. Ijoollummaan akkamii biyya Arabaa baatiree seen? La maal wallahi wala bicha. Hin gurguratanii laata? Biyya Arabaa arginu dhufeen turre ganaa waggaa tokko. Turtee jirta bahe himaa softaa himaa egaa achi baate asirra jijjirtaa bar. Akkuma biyya kana dhufeen jalqabe dubbii. Nama lolinis hin guddatta. Ayyee galatoomaa. Gaafa sana moome gaafa mobaayilii wannaa goote san gaafa islaamni alhamdulillah akka ta'eef baree waan tokko dubbadhu barsana afaan natti dhiqatanii badii kiyya nan beekaa micaa jedheen dubbadhe takka guyya tokko deebii kennee beekaa amma hin beeku nama baay'ee viidiyoo as dhufanii gastiirra na wajjiniin taa'anii na wajjiniin haasa'aa oolanii iddoon dadhabetti na gargaaranii na wajjin dubbataa dhaqanii meemaroonni immoo viidiyoo jarii irratti hojjetan irratti dhuguma jette intalli maraate nama baay'ee nan taasisa bara wallaahi komentii namaa giza rakkaseen ilaalee ana wajjin bar dhufee ummata phinxee wajjin haasa'aa oolee asii gadi bu'ee yeroo cufadhe akkas viidiyoo scroll godhu sharratti godhama viidiyoon baay'ee yeroo akkas seenee komentii jala seenu namni sila asirra taa'e wajjin achis taasisaa saa dhuguma jettee intalli maraattuudha. Bar komentii barreessuun kun waa wayiitti ilaalame. Wallaahi anis akkasiin dadhabala amma bakka namni of haa ta'u miidhamu haa miidhamu malee of ta'uu qaban jedhaan akka kiyyatti. Mobaayiliin deemuun hin cabne gaafa. Cabeera gilaasiinsaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Shahadaa moo maal jedhee addisaa moo maal jedhamta addisaa jedhayu maqaansaa. Addisaa addis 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 Sagaleen koo jiraami? Eni jirta. Sufyaan hin dubbisu. Marhaba. Inshallah ani awwala irrallee hin turre haqiiqaa maal akka turellee hin beeku amma hin dhufe ergaa gabaabaa tokko dabarfadheen ba'uun fedha. Inna daqiiqaa sadiif inshallah daqiiqaa 3-4 kan caalle ga daqiiqaa 5 jidduutti ergaa gabaabaa tokko inshallah ufiifillee siniifilleen وليكون إن شاء الله جزاكم الله خيرا نوفل جدنا سوا داني سنكتولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أحبابي في الله الذي يقول إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني قبابا لبوك يلي سن اللي أدتي سوبر بعد اللسان الربع التناسة والجركانين أن اللي إرقاء سنة دبرس والجركانين سن اللي التناسة والجرتان كان الرأين وانقبابا جتشو فدا اللسان الرمن يم التناسة جركن تجلقبات نعمة من الله سبحانه وتعالى الرواها سو كيس سو في ستوايا دنباسني بستشون تلا ربي كينيات نموني هدون الراوان كيس ساني ستيا دنباسني بستشون أرقن ربي تبارك وتعالى قرآن ساك بجمع في الفاتحة كيست قافها سو نيما صاته قاف دبته أكنجا ألم نجعل لكم عينين ولسانا وشفتين إجلمان الله سنين قوني جاء ربي تبارك وتعالى وسونموني هدون الكنيقيا والقدس تهجروا إسين جرى لالو أرقتن جاء ربي تبارك وتعالى كنت لربي كينات مسوان كيسا نتلي الدنبات الراباستاني دبتشو أرقتني كون اللي تولا ربي كينيات تجل كبا الرم اتهاسوف نكون بليوان كيا تولا ربي كينيات الرم يكون أكو مقافة قاري التين دبن أكو مقافة قارة قرتني وان قاري التين هاسوف نيت ربي نذكر التين قرآن قراني التين قوان قاري دلقنو التين قرتني فردوسي بدا فمنو فالله سانيو تأمو أكو مسان كسارة دنيا آخرة نمتفيدة يجا رسول الله عليه الصلاة والسلام من كان يؤمن بالله واليوم الآخر نمني الله تكتشت أمن مسان قويا آخرات تلي نمني أمنه فليقل خيرا
waan gaarii haa jedhu waan gaarii haa dubbatu jedhe caalaa waan uumame alayhi salaatu wassalaam. Yoo san hin danda'ina faliyasmut haa usu. Namni tokko yoo nifiin wanni inni nama dubbatu sun nama fayyadu yoo wanni inni arraba isaatiin haasa'u sun nama ka fayyadu taatiin dubbataa yookaan immoo haa cal'isu jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkuma san hadiisa biraa keessatti rasuulli alayhi salaatu wassalaam nama waan lama ofnaa qabe admantu lahul janna jannata isaaf qabe jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. San keessaa tokko nama waan hin gartanii jidduu hidhii isaa lamaan jiru ofnaa qabe jechuun illeen namni arraba isaa ofnaa qabe ittiin nama arrabsin kan ittiin nama xiqqeessin kan ittiin waan taane hin dubbatin kan hin arraba isaa osoo nifiin waan hedduu gochuu ni danda'uuf qabe jedhe. Nama akkanaat kanaaf jannata isaaf qabe jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ni lammaffaa waan miila lamaan isaa jidduu jiru jechuun illeen qaama saalaa isaa ka ofnaa qabe jedhe. Ka ittiin gartanii zinaan dalagiin kana lamaan ka ofnaa qabe jannata isaaf qabe. Wanni rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan kana lamaan jedhaniif bakkee namoonni hedduun itti kufantu bakka kana jechuudha. Kufaatiin namoota hedduu keessayyuu dargaggeessa hedduu dargaggeetti hedduu bakka kana waan ta'eef jazaakumullahu khayran barakallahu fiikum. Nama arraba ofillee eeggatu rabbi namaa taasisu. Kanaaf obboleewwan kiyya arraba keenya eeguu qabna jechuudha. Sa'a dargaggummaa sa'a sinuuf qeerroo kana wanni hedduun isa barbaadu wanni hedduu yoo dalagillee irraa bareeda. Kanaaf rasuulli alayhi salaatu wassalaam ibaadaan nama dargaggeessi godhu dargaggeettiin godhu ibaadaa warra umriin achi deemirrallee ni caalti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa guyyaa jabduu guyyaa ulfaattuu sana keessa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli namoota gosa torbaa fi rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ni gaaddiseessa jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namoota gosa torba rabbiin isaaniif gaaddiseessa guyyaa cinqii guyyaa ulfaattuu san keessa jedhe caalaa waan uumame alayhi salaatu wassalaam. San keessaa tokko eenyuni shaabun nasha'a fi ibaadatillah. Dargaggeessa ibaadaa rabbii keessatti guddate ibaadaa rabbii irratti guddate osoo maafiin quraana qara'u osoo salaatu osoo rabbii isaa zakkaru osoo waan gaarii hojjetu osoo bakka gaarii oolu kanarratti ka guddate jedhe. Dargaggeessa dargaggummaan isaa isan dagin dargaggeessa dargaggummaan isaa hulaan taane san dhaabin ka hulaa zinaa san dhaabin ka gartanii waan hin taane isan ol hojjisiisin ka dargaggummaa isaatitti uf qabe jedhe. Guyyaa qiyaamallee gaafa guyyaa cinqii guyyaa sana jechuun obboleewwan kiyya guyyaa akkaan cinqiiti. Guyyaa san rasuulli alayhi salaatu wassalaam aduun tun taakkoo tokko namatti kalootti jedhe. Laala ammumaayyuu akkasiin nama gootu subhaanallah aga meeqanurraa fagaatte. San qofa osoo ta'in guyyaa san guyyaa namoonni fuuraan isarraa bahu daqfi isarraa bahu kun akkuma likkii badii isaatiin isa qabu jedhe. Nama garii haga gartanii kiyyoo saajid galii hanga jirba saajid wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaama. Nama garii nama daqfi isaa fuuran isaa kun isa liqimsu jira jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Guutuu isaa gaafa ka isa liqimsu ka isa lugaamu jira jedhe. Guyyaa sana keessa dargaggeessi ibaadaa rabbiitii irratti guddate waan gaarii irratti guddate dargaggeessi arraf qabe dargaggeessi arraba saa'e akkuma san qaama saalaa isaa eege guyyaa qiyaamaa bakka gaaddisa arshii rahmaan jala dhaabbate jecha. Dargaggeettiin har'a satiriisiin baafatiin dargaggeettiin har'a arrabasii eeggatti dargaggeettiin har'a quraanaa fi akkuma san ammoo salaata rabbi aalamaatiin dabarsite guyyaa san gaaddisa arshii rahmaan jala dhaabbatti jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleewwan kiyya ibaadaan isin har'a sa'a kana gootan nu goonu anaaf isinillee goonu gatii qabdi rabbi aalamaa biratti illee warra kaan irraa abboota irraa sa'a tana waan hedduullee tugarsanii nama yaama waan hedduutillee nama barbaada akka hin dagamne obboleewwan kiyya of eegi. Dangaa rabbi aalamaa eeggadhu rabbiin barakaa si haa godhu. Inni hundumaa warra gantala chittoo milkaa'u rabbi nu haa godhu. Sa'aan sunillee sa'a jabduudha obboleewwan kiyya. Salphina addunyaa akhiraa rabbi nu haa baasu. Salphinni guddaan salphina kam jetta nama akhiraa salphate. Ganda eega salphatanii milkaa'uun hin jirre. Ganda eega xiqqaatanii ulfaatuun hin jirre. Wallaahi anaaf isinillee
jaalanne jibbinee gaafa takka gartanii duniyaa tana gadhiisnee deemna. Maqaa bareedaa har'a qabnu kanallee gaaf tokko ni jijjiiran. Gandi duniyaa tun homaa hin beek. Wamal hayaatu duniyaa illaa mataa'ul guruur. Rabbiin aalamaa duniyaa tanarraa gaafa haasahu duniyaan tun waan ibaa miti. Meeshaa daguu wahii malee jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. Nama of dagate nama kaayyoo Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa isaa uumeef wallaale. Meeshaa akiraa wahii nama daguu wahii malee waan ibaa miti jedhe. Duniyaan akkasii waan biraa miti. Meeshaa gartanii yoo of gaddate akiraa si daydu jecha. Yoo gartanii of jabaattee akiraa keetiif siin qiffatte malee. Sahaabonni gurguddaa radiyallahu ardhaa an warri kaayyoon gartanii duniyaan maal akka taate gatiin duniyaa isaaniif gale. Sahaaban guddaan Abii Bakri Siddiiq radiyallahu ardhaa anhu guyyaa ganda duniyaa kanarraa galuu jedhu fabakaa bukaa'an shadiida akka malee boohe. Abii Bakri Siddiiq jechaan nama Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoo nifiin duniyaarra jiru warra jannataa tahuu ragaa bahaniif. Maaltu si boochisa jedhanii gaafa gaafatan ani jaalalli duniyaa nan boochisu jedhe bu'udu safari wa qillatu zaad. Gandi gartanii ani imalaa jiru fagoodha. Ganda akhiraatiif dura waan hedduun na eegu jira. Wanni an harkaa qabu xiqqoodha. Siinqinan qabadhee jiru xiqqoodha. Imalli kiyya dheeraadha. Kanatu na boochisa jedhe radiyallahu ardhaa anhu. Bileewwan kiyya guyyaan har'aa kun osoo guyyaa dhumaa keenya ka ta'u taate akkam iddoon keetii fi jidduun Rabbii aalamaa akkami ati salaata waliin akkami qur'aana waliin akkami hariiroon ati Rabbii aalamaa isa dachiisa millee dhabamarraa argamsiise isa sillee dhabamarraa si argamsiise waliin qabdu akkami baarakallahu fiikum wa baaraka alaykum. Hundi keenya iyyuu uf laaluu qabna jecha. Rabbiin gaafa haasahu yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra gartanii Allaha tokkichatti amantan yaa warra wantitti amanuun dirqama ta'utti hundattuu amantan ittaqullah sodaadhaadha jaa Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa fi aqwaalikum jechoota keessan keessatti illee na sodaadhaa wa a'maalikum hojii keessan keessatti illee na sodaadhaa waan dalaydan kamuu keessatti na sodaadhaa waltanzuru nafsu maa qaddamat ligad lubbuu wanta guyyaa boruutiif dabarsite halaaltu jaa Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa. أخي الغالي بليسك وقالي ماذا قدمت لنفسك أتلبوك يتفمال أركاية تجرت قندقرتني قديمني ديبون هنجرسن قافا مقابري دار قبدو كان جيجيرت تفمال قبي فتجرت مال أركاية تجرت مقا قاري أردت يا ممنوكنا اللي قافتك وقديسو تي يوم أكتهم بيكم يوكان كويان قرتني هراكون الكان إدناكون أنا نفسه فالكن وما توفاتم ولا مالت بك مالك عبد ربي على ما برا تنين قرتني جدو تيتي في جدو ربي على ما قفتي حفت مال ربي على ما برا قبض لبو كيتي في مال الكايد بليونكي أفلالو قبليت وسو قويان كون قويا أنا قويا وما كوتي أن مال دلقت يا ربي على ما براك أبا صلاة ولين أنكمي قرآن ولين أنكمي جدوك يا جدو ربي آرما هالي رنجروا أكمي جنة هندكيني يوفقا فتشوك أمنا دنيا تنقرتني ندقون قبدو الدنيا دار ممر دنيا تنقند كيس دورني قند ذلالم كيس إجراتني مد وليوان كيا كسارا جبان نمني قرتني كما لي كسار جد أمنا ما أخرا كسار ganda eega gartanii dhabanii argachuun hin jirre ganda eega salphatanii ulfaatuun hin jirre naaf ufin dagatinaa gariin nama gartanii salaata ramadaana malee waliin beeynee jira nama qur'aana ramadaana malee waliin beeynee jira eeka saraa warra akkasii nama guyyaa jum'aadhaa malee salaata waliin beeyne yaa nama guyyaa jum'aa malee qur'aana waliin beeyne yaa subhaanallah wallahi tub ilaa rabbik rabbi alamaa deebii hariiroo jidduu keetii fi jidduu hariiroo Rabbii aalamaa jiru tolfadhu. Rabbiin warra gartanii addunyaa akhiratti illee milkaa'u Rabbiin haa godhu warra kaayyoo uumameef beeku Rabbiin haa taasisu. Waan gara duniyaa kanaa dhufeef kaayyoo sana nama beeku Rabbiin haa taasisu warra kaayyoo ofii dagachuuf miti warra kaayyoo ofii beeku Rabbiin haa godhu. Tokko tokkoon warra gartanii bakka kanatti argamtan ربي سنعمل كيس كدران قرتني سلاني ستي جبات ربي سيها لافس القرآن أدام بنون ستي والفاتح ربي سيها لافس
دما كينيا ورا ملكي دا ربنا وهاتايس ورا قندلتشتو ملكاه ربنا وهاقول الدنيا والآخرة اللي ورا ملكاه ربنا وهاتايس سلبنا قندلتشتو ربنا وهاباس ورا دنيا كانت اللي سلبتو متي ورا ملكاه ربنا وهاقول تكون ورا قرتني بك كانت أرقامي ملكاه دما كينيا ورا ملكي دا ربنا وهاتايس اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين إن شاء الله بيتيتنا تلي قالتومي شكرا بارك الله فيك مناقرتني برك أديني ربي هاقولوا سلي ربي بركاتي هاقولوا ربي سيها كبج وربي سيها الفيسو زباد بارك الله فيك منك من داواته قبا من إراقرتني واني بركان خيري هدوم بركته قبا بارك الله فيك كسم جريتين إن أبدلا بارك الله فيك وبارك عليك ديكي نيو ربك كنا جرو وانقر قد إن شاء الله دلقوك أمنا دايكا شانين جريقا دايكا شانين سن الله أعلم دبرسون كونور لي كس إن شاء الله وربي جري ربر اللي ولي ديبنا إن شاء الله غاقر اللي ولي دبرسنا جزاكم الله خير وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء سفيان قالت ومدوكا رب سرها جلة سلي جزان كنكي جنة سيفاته رب سرها كيبلو والله إن شاء الله ربي هندو مكينيا ولو ما نوها ججبي سولو ما نوها ملكيسو وروتا بر جنة الفردوس وفق من إرى لربي نوها تاسسو إن شاء الله بدين قبنو متي بدي باي قبنا بدي كينيا لينو في رحمة ثانو فاقو رحمة لإساب العوان تاتيف أكسي على كل حال ساعتين اللي كنت جرتي حبايبي والرئاس ترترون دي كيسارو عفوا إفما ورينا التي مفتن ورينا جالتن يون التي مفتن إفما ورينا جالن نسلانا جالتن وقلتوما أكسي جزاكم الله خيرا ندي كيسانو وري أغتا بياغا شيري أغا كوبي لينكي تجرتن وري أرغاقي فتشود أفسكري ريكوردي قولتا ترتاني ساركي كيسان فياها أرغتو إسنين جدا أكسي دكتور كينا نغام بلا أي حبايبي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الاستسلام لله سيتي فتو اوكي كوبل كرافو نما مسلمات كويو واجتناتي ما تسيا مريشي ويو عرب سيتو الاستسلام لله بالتوحيد الشديد نما كيف جيتو نجرتو اتاكي كيسابات ما كيسرت انا اتشكي سنجر كيسالي بقول دندب اكمل كيس ati goy kulalen dirette utalu mal tu sayya meme esatti utale way utaltu esatti utale ma video argega video yo silkin diana he wodde wana nimbe ne yo kan moto video silki ujala kete de cholu waraba kanati media raja fara yirda bar ma tu sayya bani adamin qatta'a muqatta'a miti qalli walli qatta'a fi jinni ittiyadde wajta bar kalli walli ugajta ati ma sente rufte shamaran dubbata tayyib akadu iri durba iri islama to kona ma halal san tani wajini hinayya masalan anifati wal dubartino eshi dubartino ina yabama ani sanarra balleesen jira sin jeda jira bar an katta ati ya me ka ballesita guya hunda saadi de me afrunda ballesita ايش نافي ميكا غوبازيتي يا مي هما لكي استاذه بلسه جت بركر بويا تو كتا تو غونغوري بلسه جت ساعه دمي افو وغا كنتو ميديا كنا رايبه بلسه تا سيمالنا بلسه نجي بنجزاي انت نتني يني تسغباي دبطو دي كبجي سيمي ستنين ايش ستنين كبجي سيسي اوف كبجي دبطو اوكي ايش لكر كونغبو ما جيت نسنسي سومبر جنة كامتي بر Gastira. Siseensiisuun si kabajuudha yoo kabajaan beekamu. Wallahi osoo tana jala dhufte ansin naquyyo. Ko ati kabajaa lamaan qabdu kaa. Waan akkanaan kabajoon. Kanaafuu an garuu si kabajee siseensise yoo kabajaa dhabde immoo gad darbatamta uumaa miti. Yaa Rabbi. Kabajaan feetu. Maal irraa gad darbatama? Kabajaan feetu. Yaa Rabbi yaa Khaliqa. Si nama kabajaa beeku namni ustaaza kabajaan goone ana maal kabajaan haa godha? Ustaaza nan kabaja ustaaza eenyuun kabajuu dhiise natti minaman kabajuu dhiise.
Afoon urraadhiis yaake obboleeyyan wannan isinidhaa mu'azzala teettanii azzala ajandaan godinaa fi abbileeyyan. Ustaaza nama an kabaju Mee maal azzalaa gootan? Mee maal irraa baratta waan tanarraa? Mee maal irraa baratta? Baba ke bira barbaadi. Namni ustaaza kabajaan kenne mee isinii maal isinii godha? Nama waan takka hin beekne mee maal irraa baratta? Arrabse dubbadhu nama ustaaza jette. Ustaaza jechuun nama taa'ee waa'ee shamaraa dubbatu nama mataa Aboo afaan walitti qabi yaaki afaan walitti qabi ati sa'a 24 maaltu asirraa iyyuu si barsiise mee kiftaaf buujalee. Ashi osoo sirnaan naan dubbattee sirnaan si keessummeessa ture kabajaa wallaaltee hin gaddarbatamte jechuudha. Normaal ነው isa way. That's it. Enturte raguma barin ture wallahi inde kabajam tasgabbaay naan dubbata jedhee iyaade dide dubartii hojii seentee dubbatti sila maaltu cannaqe. Ustaazotan kabajna ustaazotaaf lubbuun keenya haa baatu ammallee wallahi kabajna ustaazotan jaallanna lubbuun keenya fiidaa isaanii haa taatu. Doktarat immoo nama invite godhin callistee lubbuun keenya fiidaa ustaazotaa haa taatu. Garuu ustaazota warra of kabajan qofaaf malee ustaaza taa'ee maqaa shamaraa nyaatuuf miti. Sun ustaazaa miti anaaf. Never ever cut. Allaqe dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Maaltu badee nagayaami biiti? Nagaa alhamdulillah. Umaan banne kullu basiit. Okay. Walin tuqina. Dhiifama walii godhaa warra walii dabra. Warra nuti tuqaa jiran yoo dandeesse Habib nurraa dhorgi. Dhiifama walii godhaa warra walii dabra. No isa dhiifama nuti hin goona rakkoo hin qabu. Xiqqoo beebii walitti kan dhiyaatanu taatanii warra maqaa gurguddaa baadhatanii kabajaa ofirraa fuudhaa jiranii iddoo xiqqaa of dhaabanii akka of kabajannuuf beeksisaa dhiifama waliin. Ishee Habib. Eenyu beeyneeti? Eenyu faadasa? Nama Awwal Qaasim jedhamu tokkoffaa irratti. Ustaaza Awwal Qaasimii? Dhiifama naa godhiyaan ustaaza jechuun danda'u. Maybe danda'uu dhiisu malta ani ni danda'a. Isaanitu si mufachiise? Eeyyee. Fakkeenya osoo namni koompiitara waan fedhe jedhee inni mufadhu. By the way, wallahi edalle maqaa isaan dhaha jedhee ka'ee maqaa abbaa kiyyaatu Awwal jedhama xiqqoo natti ulfaatee intini jedhaatu tureeyyuu haala jabaadhee dhuma waamaa jiraayyuu akkasitti. Isatu namuu fadhiise isaantu jedha dhiifa. Isatu namuu fadhiise Habib. Waasin jedhu tokkoffaa duraa irratti ati intala Islaamaati akkasuma mee? Okay, barakadhu. Namni tokko yoonii fi ka'ee waa khasiin jiru taate namni hundi qadrii qabaa akkaataa qabaa. Anamma yoo fakkeenya na fudhatte ati obboleettii tiyya tarii qoxosoo tiyya ta'uu dandeessa tana carrashaa tokko jedhu. Akkasuma ustaaz Awwalillee obboleettii isaa qoxosoo ta'uu dandeessa. Si galee? Aaruun ni jira, araaramuunis ni jira. Ammoo gaafa aaran akkuma aarri jirutti araaramuunis waan jirtuuf akkuma gartee hammeenyi jirutti illee gaarumminnis waan jiruuf wal qusachuun boruuf wal kaayyachuun hedduu gaariidha. Si galee? Ani ustaaz Awwal Qaasim hamaadhaaf hin dubbatu. Anima hin jiru amman ol seen akkuma dhufetti invite na akkuma dhufetti invite na godhan. Garuu guyyaa takka jecha takka inni isaan dubbatan irraa ani hammeenyaaf waan isaan dubbatan takka illee irraa dhageen beeku. Garuu immoo yeroo takka su'u wattafaahum waan jaamutu jira. Jechaa fi gala dhaba jechuudha.
nama waan gaarii jee garuu waan badaa jee ifatti niyyattee akka zanniin gartee si baduufaan mala. Tanaaf namni obbolummaa jira, islaamummaa jira, namummaa jira, oromummaa jira. Gaafa ati obboleessa kee hangafaatiin waa jettu sa'aa firrii dikeen darbate ambiti dikaachaan darbattii jaa yoo ati gaafa cabsite ambiti ija jaamsiti. Sigalee obboleettitii yaa kabajamtu. Waan san taateef jecha wanni feetee fi taateen feete yoo argamte hattaa yoo si dhaweellee dhawaa isaa obsuu fi qabda obboleessa keetii keessaan xireexee wanni kun maaliif akkaata? Sitti waa tokko akkanaaf hubattuun fedha. Ani hamma wanti akkasii miira keessa seensisee na dubbachiise koo yoo nama ustaaza ta'e yoo nama narra beekaa ta'e fakkeenyaaf namni tokko nama wallaala tokko yeroo argani barsiisaa miiree maana waamee na rukutini maana waamee nattiin ka'ini maana waamee nan gorsini dura keessaa maanan dubbisini yoon dhugaa badii qabaadhe moo kanatu irra salphata moo abbumti fedhe dhaqee isaanitti waan hin taane dubbatee jennaan nama kuma meeqarratti ba'anii sila intalli fedha zinaaf teessimoo maali sila moo barnoota sila inni namaaf hin galu intala duriyyee eessa akka baate hin beekamu jedheen akkamitti akkanaan ustaaza jechuu danda'a. Ustaaza jechuudhaan intal xiqqishu kottu ustaaza wal si fedhaa bira dhaqisi waamaa jira osoo jedhanii nama kabajaan dhaquu hin dandeenyaan wallaaltu hagasiiti. Dudduuba kiyyamaa taa'ee na hamata, dudduuba kiyyamaa taa'ee na arrabsa. An hamma iskiriin riikoordii laayivii godhamee poosti godhameen arge malee waa hin argine. Kanatu miira keessa na seensise. Soo kun an ustaaza jechuu barsiisaatti hin beeka. Osoon jalladhee nama na qajeelchuutti hin beeka malee nama waan hin taane naan jedhee na jallisuu miti anaaf ustaazni. Kanaaf inni ustaazummaa pirootokooliin isaa anaaf guutuu miti. Kanuma. Waan akkasii dhiifama. Sagalee dhageessee mireeti? Iskiriin riikoordii godhamee poosti godhameen dhaggeeffadhe. Okay, gaariidha. Yeroo ammaan tanaa kana ilmi namaa kuni waan ajaa'ibaa takkaan gadi daa'ima. Wanni isaan gadi deemanii sagalee haasawaa namaa dheeraa tokkorraa anama waan sanis hin dhageenye qubaas hin qabu waan takka garuu haasawa namaa dheeraa haasawame keessaa hamma isaanitti tole qofa hamma namaa fi nama walitti buusu laal hamma san qofa kilik godhanii irraa muranii namni gadhiisuufaan mala tariisii erguufaan mala. Garuu immoo haasawni san duraatii fi kasan booda dhaamsaa fi dhaamaa fi dhandhama inni qabu gartee galmaan bakka takkatti siif hin gayan. Hanqa gartee fadhinnaa isaanii muraada isaanii qofarraa muratanii gadhiisan. Tanaaf ati wanni si barbaachisu maali? Ati intala islaamaati. Intala rabbiif guyyaa akhiratti amante. Obsuun hedduu barbaachisaa. Tole abbaan fedheyoonii fi osoonii fi siyaamiin waa kan ja'u taate ati dheeyxee gaafachuudha qabda. Ani yakka kiyya badiinti maali? Eegaa rabsamee booda waan takkan si hima obboleettiti si dura lafa bule aniin kun nama jaarsaati mee na dhaggeeffadhu dubbii manguddoo ganama didanii galgalatti dhufanii jaani qaxaraa si haa bilcheessu waniin siin jee wallaahi nama si dhawe eega dhawamtee maaliif hin dhawame ettee gaafachuun ulfina guddaa si galee kabaja guddaa maaliif rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم مالف جاء سيقالي تعكسيتي تنافجتها أستاذ أول قاسم ربين بركة إسانا أقولو أتس بركة سي أقولو أبلي سخي هنقفاتي وان كان أسمرتي دابي أجن دابراتي خطا أما اللي أفاني ولدتي بدينا نمني توقو gaafa hawaasa tokko dhabamsiisuu yoo barbaade diinni ija si beeysa jaan. Sigalee ija si beeysa. Wallaahi namni yoo lubbuu si baase irra gaarii ija si beeysuu irra gaafa ija si beeyse immoo osoo namni sin ajjeefne ati ifii duuta. Sababni ijaan hin agartu qarretti darbamta. Hawaasa tokko yoonii fi namni qoffisuu fade
beekaa isaa, hayyuu isaa, jabaa isaati gartee tuqa. Gaafa jabaa isaa tuqe, gaafa hayyuu isaa fi beekaa isaa tuqe, maaltu afere wanni biraa taaftee hin jiru. Tanaaf obboleettii tiyya namni sirra walitti isatti aanus hin jiru. Sirra tanutti aantus hin jirtu. Amantaa namni sii kennuu danda'u hin jiru. Namni sirraa fuudhuu danda'u hin jiru. Si galee inni itti aanummaasis namni takkalleen kan ragaadhaan ala jecha ati amma jette sanirran deebi'u saniin si darbachuu danda'u hin jiru. Tokkolleenu tokko abbaa fedhe haa ta'u namni rabbii fi guyyaa akhiraatti amane jechaa saniin namni nama darbatu. Sababni isaa suuratu nuur namuntu gurraa qaba, qalbii qaba. Taakkasiiti nuti siin boonu jirra, nuti sitti gammachuu jirra. Obboleettii teenya dubraata shamaraatu dhiirti isaaniitu shamara teenyaa hin dandeessu jennee mataa sitti ol qabachuu jirra yaa obboleettii tiyya. Akka mataa gannuun qabanne ammallee fayyaadahi jabaadhu fuuldura deemi waan bareeda jirta tarsimoodhaan kabajaan tasgabbiin jaalalaan tokkummaan itti fufnu galma geenya siin jaa barakadhu. Hayyee jazakallahu khairan Habib wallahi dhugaa dubbachuudhaaf namni wal gorsee waa maalirraayyuu wal deebisaa inillee wal sirreessaa dhugaa galatoomii dhugaa dubbachuudhaaf jecha siif hin qabu. Ani kan hin fedhu kanuma nan qeeqinaa yoo akkan isin qeequ feetan malee nan qeeqinaa keessumattuu warri beekamtii qabdan jechuudha. Yoon badii balleesse wallee kottaatti natti ka'a maaliif an isinirra marra xiqqishuu isin jedhamu akkan ta'e ofiin beeka jechuudha. Nama gorsa keessan dhaga'u gorsa keessan hin tuffadhu nan fudhadha gorsa keessan qofa saatii kana malatti daawwatu. Daangaa darbitanii dhuftanii miira keessa darbee miira keessa ba'ee eegan isin arrabsee badduun talli nu arrabsiteen jedhina. Maaliif namni kamillee miira qaba waan ta'eef jechuudha. Ani abbaan fedhe yoo na arrabsee ijoollee warra kaan irraa adoon keernan laallatu garuu namni an guddaa jedhee iddoo guddaatti eeguuf xiqqeessee yeroo na arrabsummaa an xiqqeessu irraa wanti duubatti na deebisu hin jiru jechuudha. Innaa akkasii ala kulli haal galatoomii murtii keenya dhugaa jecha siif hin qabu. Aga danda'ametti ana qofa gorsuun annan dhiisa fakkeenyaaf. Anamma namni lammaffaa deebi'ee nan tuqnetti wallahi kana booda waan takkallee dubbachuu dhiisuu hin danda'a. Garuu ammas waa'in kiyya yoo bor deebi'amee dubbatamee an akkamitti callisa? Anis nama bara anis miiran qaba. Namni dubbatu sun miira keessa seenee dubbataami. Anis yeroo waa'in kiyya dubbatamu nama miira keessa seenudha jechuudha. So isinis akka intini jettamuun barbaada. Ana qofatti intini jedhamu osoo hin taane yeroo baay'ee garee shahadaa ni jiraatta jedhee yaada kiliis akka mala sanatti maqaan kiyya hin kaafamne. Yeroo tokko qofa miti isa yeroo duraanii Habib hin beekta anu akka badii kiyya waan ta'e sababaan beekuuf hin dubbanne deebiilleetti hin kennin. Kun ammoo mucaa Luulu'aa jedhamtu sanatu an sagalee si dhaggeeffachiisuu danda'a. Ni agarta yoon gabaarraa si galchuu baadhe jettee naan jedhi an si mu'adhe ati na mu'attee wal ilaala jedhee aniif isii walitti kakannee sababaa dhimma qabnuuf dhattee ustaaz dhiifama. Awwal Qaasimii wajjin walitti na naqxee jechuudha. Isaan gadi ba'anii na arrabsan. Ani immoo akkamitti isaan kabajaree? Saanuma qubna gariinsa. Ummati miti abshira wanni hundinuu ni tolti abshir naatu isaanittis dubbataatillee bira hotii miira keessaa baa obboloota keetii warri jala jiru obboleeyyan keetii warri gubbaa jiru obboleeyyan keetii kasitti dubbatullee hamaaf sittiin dubbatu ustaaz Awwal Qaasim gartee akka ija abbaa keetiitiin ija obboleessa kee guddaa ija barsiisaa keetiitiin laaluu dhumatu sirraa eegama adawiinis haganuma barbaaddi rabbi quraana keessa yaa ayyuhalladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala tana akkasumatti ijuma saniin qabadhu barumsa keettillee jabaadhu warri miira keessa galtanii gama jalaa kana jirtanillee miira keessa bahaa ajandaa biraatti jijjiiraa Senegalais. Ama
Ogaan wanta juulaal namatu hayyuu maarreel hayyuu oppilaas as jalaa jetti warri amaaraa si galee mee kam faarsitee kam dhiisi kam arrabsita kam faarsitee kam arrabsita tokko ka faarsanii kaan arrabsan hin jiru abshir jaa shayxaanii haa rifatu laal shayxaanii haa rifatu atillee jabaadhu fuula dura deemi gartee hundi keessanuu barakadhaa. Waan taateewwan argamte waan garigarii irra walii kutaa walii obsaa taan wal gorsaa taan waliifis dhohisaa akkasii yoo kabajaa fi jaalala wajjiyyaane irra mi'oo itti jiruun tunuu hanga xiqqishaadha boruu ganamarraa yaana tanumaan isiniin jaa harka wal qabannee dhiira osoo hin jenne dubartii osoo hin jenne beekaa wallaala xiqqaa guddaa fagoo dhiyoo osoo hin jenne akkasii harka walitti marannaa waan sun ija saniin naa qabadhu dhageesse. Akkasi laal namni tokko ustaazan waliin tokkoon hagam takka akkan gartee adawwii gammachiisu ustaaz faraaniin tokkoon hagam takka adawwiin akkatti gammaddu ustaaz abumuwaaziin tokkoon hagam takka adawwiin akkatti gammaddu abalu tokkoon hagam takka akka adawwiin ti gammaddu ana caalaa atillee beeyta si galee tanaaf nuti miira keessa galuun qabnu haanu dhawan haanu waan fadhan haanu tuman haanu warrabsan haanu lolan fudhachuudha tunurraa eegam na'amani wallaahi bakka sabriin geessu waan biraatiin hin geessu tanaaf rabbi innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab jaa fayyaaday haxichaa gixximitti godhe ati kaafira ati dalagaate itti oofi si cina jirra waan barbaaddeen obboleettii teenyaati. هيا جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء قالته لقاء رب سرها جلته جدباتو أتلي قالتوني نتي كانوا ما فينا بقى إسلام ما جتشو نجا جتشو أجر نورات إيسان كانوا ما فينا وجان تكو إيجا سلامي وليد نصفنا نقلتي سبحانه وتعالى قالتو ما جد إنما قالتو ما أنا قلت لهم يا أيوه ما أبشر أستاذ برا بقى لولانيني برا ديسي ميديا كان ديسي جديني برا قبلتي تكاتي قرسي توري ديسي ميديا كان ومان بيتو تنجراني ديسي جنات إن إيسونا انجت أما يورو أن أفاق وما سين أفتن كان رفي يورو أفاق يسر بيبتاني بشا أيلان تفن مشافته mana san keessa fi wallahi doktor silu mahali andi lama malin qabwan of bira la hawla hayya alhamdulillah ila ma sadika afaan wal qabatar ifama kanaaf ustaza kana kabaji ustaz Habib jechuuni nama ijata ustaz Habib nan kabaja bar namni dhufe waan balle sirratti na gorsu anammas taanaan nan fudhadha yoo nama taatan akkasitti kotta mana gorsa allaqe ya nama obsa qabu yeroo namni wadhabeeyyuu jechuudha ati maalirra wadhabdan nama kana maalirra wadhabdan jedhanii nama gaafatanii miti dafaa yoo masa oli araarama namaan jedhu rabbiin jazaa isaanii haa kafalu kanaafu wanti ati miidiyaa kana gubbaa dhufteef arrabsamuu fi arrabsuu dhufte arrabsuuf ammoo gizeen qabdu sigalee haasi arrabsani haasi lolani barsiisonni keenya ustaaza miti jettee ustaazawwan nuuf ustaaza siifis ustaaza ta'uu baatu siyaasiinaa lolani sigalee osoo iddoo ati jirtu beekee qabee wal bira si fida Siman, akka kabalaazanii akka biyya keenya tumanii argite silkiidhaan tumanii aarii kana keessa ati baatu si godhan. Kanaafuu badii qabda lammata deebite ustaazotas waa'ee ustaazotaa naasa'e itti fuuf akka ustaazni siin jedhan. Digale kanaafuu arraba nu barnama akkasii jedhatee dhageeffan. Nu barnama baradhu quraanillee baradhu hadiisallee nu barsiise ayyi ani beeku fakkanna ani beeku na barsiise. Kanaafuu lammata deebite gochaa fi jecha namaan nagayini ustaaza kana bira dabartee lammata waan biraa dubbannaan wallaahi bilaa nam tokko si jedhan dhufu ammoo sitti maan namni maqaa musliimaa himate nam tokko si jedhan dhufu nagaatti. Ammas yaa'ii obboleettii keenya miiraan hin deeminatti miiraan hin deemin ofsaan deemi gidi namni waa siin jedhu waan si fayyadu keessaa fudhu sasiin taane dhiisi dubbiin isaanii sun gorsas qabaa oollee xiqqootti tuqeessi gorsas qaba gorsa guddaa qaba keessaa fudhatteef. Maalifi waa barachuuni irraa eegamu. Kana keessa kabajni gorsi jira kana keessa. Bu'uuraa keechuuf
mucayyoo adaban qabne. Maatii qismartuu si argina. Rifeensa fiixa mul'isaa laabira teessisuu. Ayyu ammallee gorsanii ammallee deebitaa bakka dhiisii waan kana dagadhu kaa. Gorsa keessa Dhiisii kana dagadhu waan kana maal taate ayyu maali? Wanti rakkoo hita yayyuu kana qofa dhageessiyaati. Ammoo namni muree jara keenya firraa. Ustaaz Habib salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bira kunne amma anillee ni tarkaanfadha. Ayyuu Ustaaz teenya Habib waan isillee barina deebitee caqasu jirti. Amma waan gootan Ustaaz Habib Ustaaz walittillee himaati. Loloo wajjillee wal arrabsoo sanitiin waan hin jedhin jedhaani loloo alleen akka dubbii isiin deddeebisne Ustaaz wal silaa gaafuma dura dubbatan malee amma dubbataan jirani. Waan kana aduuyyiin itti gammaddi Ustaaz wallahi. Waan kana qaati galatee nan letti himna. inshallah wanni ta'e hin jiru wanta eenyu ayyuu teenya wayi sirraa xalabadha tole يعني بعد ذلك فيديو سن خفر خاسي تولي إيشاكم فيديو فوتون أستاذ أول الرجل تسن خاسي تولي بركاسي أقولو نقرب سنين جد سنة يسان تنقرب سنين سنة ناقلي جر ناقلي أو ما فين سنجي خاسمي تولي ربي دليتي سر خاسو حبيب يا حبيبك والله يسيك بجار إفا وانا قولي سمفتي سلم بربادو جلق أبدا كاتي مجا فيديو كان بوستة تخاسي سيسا كنو أجيفت هذا زناتي مو دورية جتشو أدان بيكو انت لا أيو جرمتو أمس مجايو أدبا كم تمام مجايو أدبا كم رفين سيدا ملسا لابرة تيزي سرة قدت تيزي إذا سنة أمو قاموا فيدا ملسا وفرة قد بوسا واني وانا أدبا نمسناتي مو درية جتشو يدان بيك والله ما dura viidiyoon kun yoo xiqqaate viyuu kuma meeqa qaba beektani waan ati jette sana akkaati jettetti miti nama sirnaa kuma 74 qaba nama kuma 74 dhaqaatii kaasitiisa eegasiisa bila bakki isiin dogongora xiqqoo itti fudhatte bakka sirnaa bakka inni jedhu san bakka zinaa ka jedhu fudhatte gaaf duraa kaleessa akka jette haasa'u turte bakka sirnaa jedha bakki sun bakka sirnaa jedha malee jecha isiin jette sanii miti ka jedhu akkas waan sanatillee bakka sirnaa jedha ayyuu irra deebii caqasi nama sirnaati moo akkamii durriyeedha je malee nama zinaatiin jedhan jawu ustaaza wal qaasim nama maqaadhee zinaa amma wayina bira kanaafi viidiyoo kanaafi mucaa gingilchaa jedhamtanuu tokko shanii keessanii nan beekaa dhaqaa isanarraa kaasisiisaa dura viidiyoo of jalatti viidiyoo ayyuu postatee jiru hunda of jalaa kaasu dhaqaatti itti hima gaafa sana naatotti hima gingilchumaame gingilchaa naatotti hima mucaa gingilchaa hoolotaa jedhamuuni viidiyoo ayyuu hunda si jala jiru kaasi jedhiin eegasi kottu natti mi wallahi warabbal ka'aba nan kaasa wallahi warabbal ka'aba nan kaasa duba gingilchaa hoolotaa hin beeku haa mucaa gingilchaan hoolotaa waan inni sila jedhee keessaan dhufee na arrabse asirratti maxxansee ilaalaa turan irrallee deebi'een ta'e jechuun fedhu tokko shanee ati imma ijoollee tokko shanee garee shahadaati nan beeka waan ta'eef dhaqaa isallee kaasisiisaa eegas hin dubban ishee bira kutee amman tana firraa dhiisitii ajandaa biraa kutee inshaallah tole kana da'awa godhaasa barakadda nagaannaa jiraadha assalaamu alaikum warahmatullah waalaikum salaam dubbadha habaay assalaamu alaikum warahmatullah wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullah ani kompleenii dhuman dhagahe waan biraa normaalii waan hin dhagee hin jiru dhaga'uu sin barbaadu ture whatever it is waan ta'eeru tokko ta'eera ani awwal qaasimin beeka siinsin beekan har'an si ergechuu barbaade awwal qaasim garuu he was my teacher
na barsiisaa ture. Ani islaamummaarraa liitil waa muraasaan beekan. Maaliif ani islaamummaa keessa hin turre duraan jechuudha. Garuu naman akkan fakkeenyaatti ilaalladhu keessaa tokkodhaanaaf. Maaliif waa hedduun irraa bare waan ta'eef jechuudha. But I don't know who you are. As far as I know, al tokko openly yaada koo akkan xumuruuf yoo alloo na goote jechuudha. Yoo na eeyyamta ta'e. Anasitti sin criticize godhuudhaaf miti. Ani immoo Awwal Qaasimiin exaggerate godhuudhaaf miti. I try to be balanced jechuudha. Awwal nama kana godhi yookiin immoo kanan godhin naan jedhe an nama itti yaaduudhaan itti intaluudha. Normally isa exposure godhuu dura jechuudha. Okay? Na dhageesse waan hin jedhe maaliif ani waan hin beekneef ani. Knowledge maybe academically wal bira qabamnee ani maybe isarraa fagoo ta'uu danda'u. In terms of deen islaamummaa keessatti garuu ani ganaanyim maaliif ani sallamteedha. Inni islaamummaa keessatti still the whole his life devoted of kennee nama barataa jirudha. So yoo inni waan dheekkame inni lolellee angilii maaliin inni akkasumaan jedheetiin waan sana of gaafadhaan. Okay? Kanaafuu waa dhiisuun if you show mercy for your brother on this earth, Allah the Almighty will show mercy on you, the one who is in heaven. Akkas jedhan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Waan an dubbisee argeerraa jechuudha. Yoo nama lafarra jiruuf ilmi namaa rahmata godhu ta'e Rabbiin samiirra namaaf rahmata godhaadha. Just okay, Awwal Qaasim akkasiin jedhe. Why you bring to this media maaliif asirra baastaa? He's your brother, right? Waan barbaaddu tu asitti olii gadi baasii waan barbaaddu naan jedhe that's not my business. Ofii keessan baattee duuta I can leave this world. Giraajii jibbaa fi waan bira of keessatti qabadhee this night osoon beedii kana keessatti hafiyan waan kana booda yaaduutu irra gaariidha. So it is better to forgive. I will forgive but I don't forget waan jedhu nu hojjetu islaamummaa keessa. Siifadhii isa garuu hin dagaddu waan jedhan tokko hin jiru jechuudha. Even yoo miidhamte yoo ta'e jechuudha. So ani kana otoo akka toppikiitti kaasuu dhiisame just miidiyaan kun maybe waan irraatti gaafataman hedduu yookiin immoo waan Rabbiin akka ragaatti namaa qabuus hedduu waan ittiin argatuu hin danda'amudha. Nama 130 wayiitu follow si godha. Every speech ati kanarraatiin dabarsitu maybe ragaa siin against godhu yookiin immoo waan ragaa siif ta'u ta'a jechuudha. So positive opportunity jiru kanatti fayyadamanii let's spread good things kaaniif jechuudha. Akkasii ani waan biraa jechuun miti wallaalaan akka koo wallaahi hin jiru. Yoo kaafira ta'e malee namni anarra waa hin beeku jedhee yaaduu hin jiru. Maaliif laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah waan hin jenneef uummanni sun. Musliimni hundi anarra beekaadha anaatii olidha. Mataa kootii ol. Wallaahi laazim anaatii ol. Musliimni hundi. That's it. Annan beekadhee waa dubbachuuf miti. Isin warra maalii dubbadhu waan hin dubbadhu natti himtan galatoomaa isinii waan hin dubbadhe na dhageessi na hubattee ati obboleetti kee. Naaf garee jira itti fufi. That's all. Kanuma jechuufi waan sirrii dubbadhe yoo jiraate Rabbirraa ta'eeti. Kaan immoo wallaalummaa koof lubbuu koof sheexaanarraati. Rabbi nuun da'u nu waaqa jeelchuu dhuma keenya nu bareechu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أيوة عليك السلام جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء قالتوا بها أكاسي برجل يا أستاذين كينيا أيوة أكنابر أكاسي بر مي ربي جاء موج مكان الله سيسي سامي موج زي جاء مو دكتور ستي ملا تاجرا ergi kaleessaatii na seensisi. What's up? Ajandaa haa cufee ayyuu kalaasa nama si wajjin si arrabsee mina keessa galcheetu hin fedhin ol hin galchin arraba dhiisaa kalaasa. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam jirtu nagaa keessanii? Alhamdulillah.
hundi keessanuu baga asitti argamtanii. Dura dursee waan lama sadii dubbatuuf eega salaati isin kadhachaa ture dhiifama. Dubbii nutti gurguddisuu ergaa kee gaggabaabsinuuf ni haa. Wanni an dubbatuuf asirra dhufe dhaamsi kiyyaa koomentii as jaraallee ilaalaatuma ture. Waanni namni biraa jedhullee ilaalaama ture, waan ati jettullee waan Ustaaz Awwal Qaasim jedhanillee ilaalaama ture. Waan jechuudha Lulu'aan jettellee reef laayivii banatte sa'aatii 7 booda haasa'aa turte, sa'aatii 6 booda haasa'aa turte. Haa ta'uti guddaaf olaanaan wallaahi hayyu ka rabbinatti kiyyanatti beeku ati ka jimmaa qofaa miti dhugaa akka dubbannu yoo taate ayyuu jimmaa ka jedhu kan ofirraa kaasi yooma sitti xiqqeessine ayyuu Itoophiyaa jedhi barreeffadhu. Dhugaama isiin jedhan ati ka ganda tokko osoo hin taane yookaan ka godina tokkooti miti. Baay'ee nama dinqisiifadhu keessaa ati isii tokkodha. Daa'ima yookaan ammoo mucattii xiqqoo ta'uudhaa waliin nama dinqisiifadhu keessaa isii tokkodhaati. Haa ta'uti wanni miidiyaa kanarra deemaa turu awwalaa ani baay'ee illee seenu beekte yeroo tokko tokko yeroo boqonnaa qabutti kan barataadha inni ilaala. Ustaaz Awwal gaafa isaan dubbii kana jedhan limaslahatin badaa lahum jedhee madhiiseen. Maslahaa wayiti isaanii mul'atee jennaa waan kana dubbatan. Ustaaz Awwalii nama tokkoon waa jedhu guyyaa kalee yookaan ammoo guyyaa har'aa kana malee agarree. Argeellee hin beeku fuulduratti illee arga jedheen abdadhu. Haa ta'uti namni ofii yoo nama arrabsee arraban jedhamu jetti Oromoon. Reebbannaa waan jedhamu tokko jira naannoo Arsii kana. Reebbannaa yookaan ammoo itti himuu yookaan gorfannaa waan jedhamu wayitu jira. Haa ta'uti wanni guddaan na dinqisiise ani miiseejii as jalaatti yookaan ammoo koomentii namni barreessu kana haa ta'uti namni osoo hin xiinxalin yookaan ammoo namni mataan madooshaa yookaan mataan isaa gadduumii bismaaruma argaa akkuma Oromoon jettu san namni arraba baratee nama arrabsa saniif osoo hin taane namni ayyuun akkasitti fuulduratti illee yeroo itti namaa waliin yookaan ammoo warra pheenxee kanaa waliin haasoftu illee masii argaan. Sanuma waliin koomentiin maal jedha beeytee gara Yesuusii in dhuftii isiin gara san dhufuu jettii jedha. Never kun hin ta'ulle hin taane. Kana wanni an dubbadheef na aarsi maaliif wanni akkanaa jedhama. Itti aansuun wallaahi jecha takkaakaa nama muslimaa barreessatee illee hin beekne Awwal Qaasim baalageedha jedha. Awwal Qaasim jechuun atukkuma atu na caalaa olaani kanatti seenaa isaa beektu an qaamaan irraa baradhee ilaale beektee ayyu. Andarasaa isaanii keessaa isa tokkodha bara 2013 naannoo Arsiitti. Ani gosti kiyya Jimmaadha garuu dhalataa Wallagga Lixaati. Haa ta'uti nama isaan irraa barate keessaa tokko. Gabaabsee wannan gabaabsee sin jechuu barbaadu nama dinqisiifadhu keessaa tokko siin jedhe. Ati nama ol guddataa jirudha. Guddina kee kana Rabbi hin dhaabini oluma Rabbi siif haa buutu. Namni tokko nama arrabsuun akkuma damiin mucaanii dirrirawaa dubbatu sun ati yoon arrabsamiin yoon qeeqamiin hojiirra hin jirtu of beeki jedha beektee namichi sun waan gaggaarii dabarsa yeroo baay'ee. Qeeqamuun kan kee maal jechuu murteessa beektee hojiirra jirtaa jechuudha. Utuma hojiirra jirtu ammoo qeeqa namni si qeeqe sani ammoo qeeqa namni si qeeqe waan irraa fudhatani. Amma bootaa kana keessatti haga nuti wal agartan caalaa waan diinni keenyaa fi ummanni isliminnaa kana garii qabuuf deemu dubbatutu baay'ee gara nama yaada. Isa kanaaf ati Rabbillee barakaa sitti haa godhu akkuma amma ol si fuudhaa jiru kana bakka Rabbi si haa ga'u. Maal amma akkuma nuti si jaallannu wallaahi wabillaahi watalla jaalala diinaa ka waa takka of keessaa hin qabne jaalala diinaa sin jaallanna.
warroota nurraa bakka buutanii nuti barataadha dhaloota har'aa miti nu dhaloota boriiti. Isin ammoo dhaloota har'aa taatanii biyya kana nu geggeessaa jirtan. Biyya kana bakka tokkoon nu gahaa jirtan. Maaliif wal argitan? Maaliif waan biraa dhiiftanii wal laaltan? Yeroo ati amma ustaaza waliin haga sii mul'ate miira keessa galtee waan takka lama waan guddaa sii jedhu leen agarre waan takka lama maqaa isaanii lagatu waan akkasii kana yeroo ati jettu wallaahi nuyi osoo hin taane qaama taa'ee nu dhaggeeffatuuf gaarii miti. Hayyuu kiyya rabbi barakaa sitti haa godhu. Yoomuu aduwwiin kan kee diinis hin danda'ini. Amma wallaahi lu'ulu'aan faan amma jala galee ani achiin dhaga'ee dhufee yuani kaatimaa kiyya rabbi haa bal'eessu jette mucaana eega duriiti diinaa lallabdu kun kaatimaa kiyya rabbi haa bal'eessu anshee walitti poostiin goone jetti. Akkana jettee maanni mucaan kun akkana akka kattu jedhe inuu kaatimaa kiyya qoma kiyya keessa hadiisaaf quraana jiru rabbi haa kaasu jette anji. Insobdi. Yoo awwaan maal jedhe viidiyoo isiin sila akkana jette viidiyoo sila poostatte irratti isii dhumti maal jette viidiyoo isii jalatti waraabe sana jedhe gaafa waa'ee jaartii ergamaa keenya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatame sanarratti maal jettee dubbattee ani Aisha isa jedhamu sana qishnaa jettee dhuftee anaan keessan Aisha jechuun isaa qishnaadha jennaan lakki ana qishnaa yoo ta'e of course namni nus taanaan amantiin kiyya tuqamuu hin feenu kan jiraas taanaan amantiin jiraa tuqamuu hin fedhanii gaafii gaafadhee gaafiin itti ulfaannaanu mucaanii indoo ergamaan keeyyuu Aisha jedhee waama jedha kana inni siin ergamaa rabbiitti qishnaa godhe jettee maraatte ishi yaa luluu kana keessa harrabni maaltu jira amantii isaati gaafiin gaafadhe waan deebisutu harkaa bade miira keessa seeneetu dubbate maal taatereen jedheeni ni agarta kaayoo gabaarraa si galchuudha baadhette waasaappiidhaan sagalee si dhaggeeffachuu danda'a. Viidiyoo kana qofa poost godhee jette waan fedhe si gochisiisuu danda'a hin agartaa jette akkasii eeni. Hatta ati gobaziidha yoo rabbi sodaatte poost naa godhi dhaqii ummannuu haa faraduun jedheeni. Hayyee jettee hin turre dubbiin dhaabbate bar hamma samoona kana alhamdulillah nagumatti jirraayyuu viidiyoonis hojjetamee poost godhamaa sin jiru anis waa biraa dubbataan jiru lan seenaaraa gan dandeen dubbadha yeroon dadhabe viidiyoo kiyya cufadhee ba'ee taa'a rafaa jira hirriba kiyya kee hojii kiyyatti hin jiraan. Maal haa ta'u wal qaasim kaleessa ka'ee na arrabsuutti jalqabe. Maal jettee isiin ammoo har'a deebistee anuu jette viidiyoo isii sana isiin kishnaan keessan jiru jennaan ustaazota adda addaatti sheer godhee jette keessaan ustaazotatti ergee jette ustaazotni anatu wallaale anatti kishnaa fakkaate moo kunumti kishnaadha jedhee ustaazotatti ergee ustaazonni gaafate ustaazonni dhaggeeffataa turanii jette maal arganii dhufanii na arrabsarree ergamtuu sheexanaa ta'uu kiyya maalitti argan sheexana tasnutti erge kana jedhani a'udhu billahi minash shaitaan Qottaayu mee haa gabaabsinu maal amma wallaahi aga nama kana mara bira dabartee jecha ustaaza biibillee biran dabarte jedheellee yaadu nuti amma akkasiin gargar baatan hin barbaannu. Ati gara itti yaamaa jirtu gara diinaa islaaminaati. Isaan gara isaan itti yaamaa jiran achuma. Maali amma waman afaa wa aslaa fa'ajruhu ala Allah jedhaami rabbi. Atillee miidhamtu yoo dhiiste maal qaba? Gara miidhamee jirullee rabbumatu beeka. Arrabsamteemi arraba kana fudhatteetuma amma yoo abbaan kee wasiin jedhe maal gootaati? Fakkeenya siin jedhaan. Waa hundumaa keessatti dhiisummaan nu biraa dhabame. Dhiisummaan nu biraa dhabame ayyuu kennu. Mee bakka kanatti waa si himaan akka nama guddaa tokkootti nama umuriin illee si dura jiru tokkootti wannan siin jedhu ayyuun barakatta wallahi ayyuun barakatta. Namas jalaa koomentii barreessu kana keessa nami rabbiillee dhabamu. Nami tokko sitti muufatellee beekta wallahi nuu ta'an jiru. Osoo akka kiyyatti ati amma daa'ima akkas ilaallutti. Keessa kee rabbitu beeka yoo waan kana dhiisteetumaati ajandaa godhuu dhiistee haga amma yeroo kanatti fixu rabbi nu gaafataa bar. Yeroo ammatti dhumataa jiru kana rabbi biratti hin gaafatamna. Yeroo kana yeroo waan dura hojjettu sana yoo jecha takkaa lama ittiin dabarfatte maal qaba? Anamma si himaan wallahi warri pheenxee agartee yerooti amansiistullee argaatuma ture yerooti shahaadaa garaagaraa qabsiistullee argaatuma ture yerooti siyaasaan shahaadaa jara qabsiistullee utuu isaan hin beekin kufrii keessa isliminnaa deeftee sirkaaf hin dhiiranechi deebi'anillee argaama ture.
an waa tokkittii si gaafadha rabbiif jecha anaa fi miti hawaasas jala jiru kanaa fi miti rabbi jecha waa tokko si gaafadha. Ustaaza keenya kabajamaa kana maqaa ustaaza irraa nu duraan buusin ayyuu kiyya. Ayyuu rabbumaan si qabne wallaahi si jaaladhaan. Wallaahi wabilla maaliif siin jedha beektaa? Ka waan biraa osoo hin taane ka diinaa dalagaa kee kana jaaladhaa jira. Maqaa ustaaz awwal akkuma pheenxeen didaatuma Muhammadiin arrabsaa Rabbiin Allah arrabsaatumatti dhufanii amantaa fudhatan. Har'a booda maqaa ustaaz awwal kanarra na duraan kaase. Si gaafanne waan guyyaa tokko wallahi ani ustaaza dhiisiiti maquma saayyuu dha'uun fedhuun ture garuu awwal maqaa abbaa kiyyaati beektaa wallahi warabbal ka'aba awwal jechuun maqaa abbaa kiyyaa waan ta'eef waama maleeyyuu maqichumayyuu waamuun fedhuun ture dhugaa dubbachuudhaaf sirrii jette waamuudhumayyuun barbaachisu ture kaayir inshaallah amma hoo eega awwal jedhee osoo hin taane abbaa jedhee waama waan ta'eefi rakkoon qabu gaa inni isa maqichumayyuu waamu. Lakki ayyu akkasu osoo hin taane maal amma gorsa nuti si gorsinu kanallee akka nama angafa keetiitti illee ilaalte yookaan akka nama hiriyaa keetiitti ilaallattullee maal gorsa kana namni marri waan si himu kanallee marallee didani beekte. Wallahi fudhadhee bar an ammala wallahi laazim an amma booda koo waa tokko hin dubbadhu wallahi warabbal kaabaan dubbadhu. Garuu na tuttuqamnaan nan dandeessisu dubbichatu nan mee isin iddoo kiyya bu'aati naa hubadhaa rabbii keessan sodaadhaa yittaqillaa mee ilaa ani yoon ofii kiyyaa nama tokko tuqe barnoota hagam beeku irraa nama barsiisu haga namni beeku irraa barachuu waan darbe yoo maqaa nama tokko dubbadhe wallahi harrabni kiyya shahadaa hadadhabdu garuu yoo namni na tuqe immoo dhiisuu hin danda'u ka'anis nama miira qaba beeki. Miira waan jedhamu tana keessas jira. Nuti amma wani hin jedhaa jirru dubbiin kun namatti hin dhaga'amu osoo hin taane namatti hin dhaga'amu osoo hin taane dhaga'amuu danda'a beeyte wani nuti hin jedhaa jirru inuma dhiisuu si fayyadaa. Waan guyyaa tokko rakkatta amma rakkoon hin jira rakkoon jiha rabbiitiin jiha namaatiin hin jira wanni ati amma dhiifte kun gaafa waa rakkattu. Rabbiif jecha guyyaa isa waan akkanaan dhiise yoo jettee keellaa tokko ittiin dabarte maal sii qaba ayyuu maal sii qaba kun an kana siin jedhaa kaayyadhuu siin jedhe kaayyadhuu yeroo amma aartee miira keessa galte kana ol baate osoo aaruun hin jira shari'aan bar waa beeytiif nama muslima ta'eef guyyaa sadiirra namaa ooduun hin danda'ama hikmaa isaa ulamaa wayita ilaalan guyyaa sadii wanni kaa'ameef miira aarii namaatu namni aara jechuu dhiisni sun dallala. Namni aariin isaa immoo haga guyyaa sadiitti kan nama garii guyyaa tokko kan nama garii sa'aatii tokko kan nama garii ammoo macarrashaan anwaa namaa kun haga guyyaa sadiitti jedhan guyyaa sadiirra aarii nama tokkoon tabru yoo sheexana taate malee kana achi ammoo dhiisii jedhe shari'aan aariin nama aarsa eeyyee nama aarsan aartu siin jedhaan jiru hin aariin siin jedhaallee hin jiru hin aaramaa dhiisii aarii kana dhiisiiti dalagaa keetti fufii gara dalagaa keetii deemii siin jechuun barbaadeen karaa gabaabsee waan ustaaz awwal atillee amma akka taatellee taatu ijoollummallee qabaattu diinaa rabbii barsiisaa jirta. Diinaa ati barsiiftu kun ammoo yoomamma guyyaa tokko galataan isaa sii deebi'a achi as. Galataan isaa waa hundumaanuu sii deebi'a. Ati kana dhiisiitii qeeqa qeeqamtellee fudhadhuutuma qeeqni kuni duratti si oofa malee abadan duuba si deebisa illee yaadu. Miidiyaa irraa si galchina. Never hin jiru sun miidiyaa irraa galuun nama tolu namatti itti nama baase yoo jenne waan abbaan laallatu danda'udha. Abbaan ikoonoomii ofii kan amansiisee itti seene gaafa itti seenee jedhu ammoo miira ofii waan dubbatu qaba. Waan dubbatu san ammoo gorsa dhaggeeffataa. Waan namni nama duraa kun jedhu akkuma Oromoon jettu miila dheeroo waa gaafadhu jedhe nama adeemsa guddisu umurii nama dheeratu fa'aa waa gaafadhu jedha. Namni kun si dura jira si gorfataa jira. Akkati ammoo waan itti jirtu kana jabinaan itti fuftuu fi waan isteeppii guutame kanaan itti fuftuu hin barbaadan isaan. Kanaafi namni illee la'alla keessa namaa rabbumatu beekaa hamaaf jedhan abadan hin jedhuun. Hamaaf jedhan hin jedhu akkuma ati hadiisni ati qabatte sunillee dha'iifa haa ta'u kullu banii adam khaxaa kaati jette sun hadiisni xiqqoo dha'iifallee haa ta'u malee hadiisni sun ma'anaan isaadha la'alla
قرآن دبالمي معناه نساء أظن أنه صحيح حديث سنة معناه صحيح هذا أكم أوفيجيتي كل بني آدم خطأ جت سن إسام بني آدم كيسا باني وان سنجران كنا كيس سنجران إسام بني آدم كنا كيس إسان اللي تقولون يكون كيك أوبتسي جالي كيساني ما سيد كإساني تقولوني ندبرن جتة أو إفتمال كاب كناف باقي ناقلتومي وان أما دبته كنافا wannan sitti video marraa qabdu kana waan si shaagaluuf aariin ammaa si deebi ofirraa balleessi yoo danda'ame an wallahi billah nama ulamaa tuqee jecha xiqqoodhaan tuqee kai wallahi najaba ina garre sheewwal qaasim ammoo amma inni wallahi ulamaa'i keessaa akka Itoophiyaatti nama sodaachisudha wallahi anuu fi kiyyaa beeka amman ani waan keessatti mun barbaanne inni mul'een an akkasan akkas ofiin jechuuni la'alla annahu kibu wallahi wa billahi ila jiruun jiraadhullee jireenya naan ta'ini wallahi rabbiin na haa balleessu dachii kanarraa yoon osoo ustaazni nan tuqin anisa tuqee ila na haa arrabsu hin jedhu kana na haa gorsu nattaa ka'u ofitti na haa waamu yoo wallaaluma qabaadhe na haa barsiisu ani kanan beeka ustaaza kan kanarra darbee wallahi an ustaaza gaarii yoon arrabse rabbi jiru kiyya haa balleessu yoon ustaazi nan tuqin tuqee na haa balleessu maaliif namni nama nagaa tuqe siluma maaliif jiraata garuu ammoo nama na tuqen dhiisu hin du'ee dhala mataa inni istaaji siluma sin jedhaa irraa barnamu mataan jabaatini sin jedhaa jirraayyuu mataan jabaatini amma sana dhiiseen jira barlaalaa isa dudduubatti deebi'aan jiru no sana dudduubatti deebi'aan jiru sana aan hamma kalas fixadheera jarris fixatani anis fixadhe maybe bor itti fufamiti yoo isaan dubbatan an ammas dubbachuun kiyyan oolu amman kana yoo isaan dubbatanis hin dubbatin kana boodaayyuu rabbi jedhi wallahi maali gaafannaa ayyuu kiyya bar afaan hin dubbattee miidiyaa irratti dubbattee wanni siifis wanti dabalamu hin jiru sii galee homa takka hin haasofte malee qaama sadaffaa yookaan qaama sirraa boodatti waan kana dhagaheetiin hin burjaajii kana keessatti ka gammachuu qabu gammadee kan haasuu qabu nahi malee ati waan fayyadamte homa takka hin qabdu wallahi maal jennaan ko muzeetti fufime ayyu ati amma wanneeti yeroo baay'ee jedhaa jirtu haasaa makeerraa wannan fudhadhe gara kiyyaa fudhadhallee jedhe yeroo baay'ee ayyu isaan maa keessaan nan dubbifnee jettee dhugaadha keessaan si dubbisuun hin qabda si dubbisuu qabanillee ati hoo maa keessaan hin dubbifne ustaaz maa akka na gootan jettee maa keessaan hin dubbisin maa an isuman isa yeroo jalqabaa bar akka badii koo ta'ee fan dhiise bar jalqaba koo arrabsameen ture isa giza sanaa badii kiyya jedhee baqqaa ta'u kabajamaa jedhee dhuma yaani badii kiyya akka ta'e waan beekee fan callise yeroo sana dhaqee sittiin dubbanne deebii tokko sittiin kennine hattaa mucaa abdiin kunis barbaadaa jiru dhaqe jennaan lakkin dhaquun jedheni maaliif badii kiyya nan beekaa fani sana dhiisee kalas bakka na arrabsanii dhiisanii barbiraa galame nan dhiisee mi hamma immoo naguma tokko malee niitiin buujele maala dhiyoo dhiifte ayyumaa kee waan darbe yoo kaasan garaa nama dubbataa tokko dhaggeeffattee sirba durii keessa ati amma ijoollee zamanaati ka durii san hin beeytu waan darbe yoo kaasan garaa nama badaa jedha hin aartaa hin aartaa sin jedha hin aartaa hin jenne aarii kana dhiisiiti hojii kan kee rabbumaa jedhi ati amma sirra laalu ayyu dhufeen akkasuma raadha qoyyaa seetan wanni namni sirra laalu wanni namni sirra laalu amma inni hidhamtee namni siin jedha jedhee yaaduan maaliif beeytaa ina rabsatu namni jedha jedhee har'a hadiisa kana kitaaba kana qara'ee ka'ee dhufe akka nama ta'uun kee wallahi nama dhiba khair inshallah hadiisa kana namni maal siin jedha beeytaa iyyuu nama dhaggeeffadhullee namni waan siin jedhu yoo ati yoo amma jarri kun amma haqiiqamaa niyyatanii masii arrabsanuu yoo taate namni hin jedhu bara akkanan jedhu namni maal jedha beeyte isiin xiqqoodhaa jarroo gugurdaadha maa waa jetti bichaatu miira namaa keessa seena kanumatti miira namaa keessa seena isiin hin dhiiftuu jedha namni kanaafi ati ayyu wallaahi billah barakat addallee fi kadhanna du'aa'ee
addallee sii kadhanna du'aayi. Barakattu homaa sin dhibini. Rabbi durum malee booda sin deebisini. Otoo akka namaati. Ana bar osoo foloon kiyya guddaa ta'e bar ustaada waliin illee himatte dhaqaa garuu ani darajaan kiyya illee isaan biran ga'u darajaan an social media kanarratti qabullee achiin gahu kanaaf wan isaan dubbatuu hin danda'u beekte dura immoo silkii isaaniillee maqabnaa darasuma isaaniiti. Haa ta'uti amma gaa isaan ol kutaniin asuma baadiyyaa keessa deddeemnaa gammaatu. Kanaaf ati madhiisi ajandaan godhatin wanna kanaa guddaa wani na aarsu ka diinni dada jala utaaltu kana na aarsa ka isin walii waajittan caalaa ka as jalaa diinni utaalee jara silaa dhageesse gaa waan zamana kana jiruun beektaami waan ulamaa inni itti jirtu waan caatii ol baasanii maqaan keenya akka jirutti aliif akka nu deebisan ka dur haga yaa'ii ol deemnee jirra bara darajaan keenya amma aliifat deebine bara aliifarraa kaa'e irraa bara aliif jennee baay'uu jedhu nutti ulfaataa jira. Isa kanaafi isinillee asin gara biraa ajandaa biraa nutti hin fidinaati. Wal dhabuun hin jira tolchee bareechee jira yoo wal dhaba taate. Abbaan Bakrii fi Umar wal dhaban qajeelchanii wal dhaban. Maaratta illaa khilaafi jedhamu Abi Bakriin gaafa wayi inni waa jennaan kun waa jennaan ati faallaa kee malee deemuu siin ta'uumi jedheen. Sanuma irratti wal lolanii wal lolli isaanii immoo maal ta'e beektaa duubarra lola isteeppii yookaan ammoo lola diizaayiniin isee bareeddu tokko wal lolan osoo akkanaa wal lollee maal qaba. Gaafa si wal lolanii ba'an kun managgalee gaafa galee jedhu ammaal ta'a jaalallee rasuulaa dal'ansiise kunoo gabricha rabbii dal'ansiise ammaal ta'a jedhee lamaan isaaniitu wal soquutti deeme. Asamma huwa waliin jedhan mana dhaqanii as jira namichi abbaan Bakrii as jira Umarillee dhaqee Umar as jira sana booda dhaqanii eessatti wal argan pirezidaantii biratti dhaqanii wal argan. Gaafa wal argan maal jedhaniin beektaa rasuulumtu maal jedhaniin jecha nuti hojjennu kanaan wal fakkaata. Wallahi Umariin sahabaa ta'u waliin khaliifaa osoo namni booda kanaa dhufu mukallamni yookaan ammoo nabiyyiin duuba kanaa ka dhufu osoo jiraate silaa Umarii ta'a ka isaan jedhanii seenaa isaa keessatti dubbatan. Ka inni dharan feene dhugaa malee isaan isa dhiisanii maal jedhan rasuulli abbaa Bakrii kiyya na jalaan tuqinaa jedhan ayyumee dhaggeeffadhu abbaa Bakrii kiyya na jalaan tuqinaa jedhan. Maaliif jennaan innahu awwalu man aamana bi. Dura namni natti amane isa jedhan. Hina kadhabani naas zabana namni ati nabiyyii miti naan jedhe laa akkasii miti Muhammad ergamaa rabbiiti naan jedhe. Birrii isaatiin na qarqaare jedhanii akkuma Khadiijaan illee akkana goote akkana jedhanii nutillee har'a jecha keenya kun maal fakkaata ayyuu ustaaz awwaliin nu duraan tuqinaa. Eega ustaaz awwalii hoo ayyuullee nu duraan tuqinaan jenna wallahi ija baafne jenna ayyuullee tuqinaa. Garuu bakka namni si qeeqe immoo bakka san fudhatuun bareedaadha. Bakka namni nama qeeqee qeeqni illee akkuma qeeqametti haa qeeqamu akka qeeqame san dhiisanii waan qeeqame laallatuuni bareedaadha ayyu. Ayyuun qeeqamuun isii duratti see utaalchisaa jira. Gara fuulduraatti see utaalchisaa jira. Ati ammoo amma fakkeenyaaf foon isaan siin jedhan keessaa kara biraadhaan karaan dhaga'e jechuudha. Hin beeytuu jedhu beeytaa. An garuu ka ustaaza walii miti kun. Hin beeytuu jedhan. Ayyuun hin beeytu jechuun har'a kun dhugaa jedhi ati. Hin beeku jedhiin. Haqiiquma siin jedha wallahi. Ani hin beeku jedhiin. Jalaan immoo maal goota beeytaa? Barumsa digiriif dippiloomaa keetti guuttataa deemtaa bar jalaan hin beeku. Warri har'a maaliif baratta siin jedhu burgaafate barattee bakka geesse immoo congratulations immoo maal jedhan waa wayii jedhan afaan Ingiliffaatiin akkasiin jedhan booda koomentii ammoo gaafate bakka geesse jechuudha. Isa kanaaf ati ulaagaan isaan ittiin siqee kan kana hundaa guuttadhuuti hojii kan kee dhibbaa dhibba ittuma fufiin dhaamsa kiyya ol aanaadha. Kanaa olillee nuti amma osoo wala garree tarii nama riyaa abbaa keetii taanu yookaan goddanyaa abbaa keetii yookaan ammoo akkuma biraa ta'uu dandeenya haa ta'uuti ati gara fuulduraatti deemiin jabaadhuun dhaamsa kiyya ustaaz awwaliin ammoo akka feetetti akkuma sirra baatee waa dubbatte asirra baanii dhiifama gaafatuun illee jira. Rabbiin gabricha tokko dhiifamaaf sababaan inni dhiifama namaa godheef jabina malee wallaahi waa takkan dabalamu jedha. Atamma ofirraa deebisuun kee ofirraa jawaabuun kee deebii godhuun kee maaliif? Jabeenya kee mul'isu. Jabeenyi kadiina ammoo dhiisuun argamti jedha shari'aan. Dhiiftee jennaan ati wallaahi jabinuma rabbi sii dabala.
jabinuma argattaa gara duraatti deemta akkuma har'a asirra baatee miira aarii keellee ibsatuuf yaaltee ibsatteelee bakka hin geenye fedha rabbiitiin obbolaawwan baay'ee fi nama sirraa si dinqisiifatu si jaallatu waan qabduuf wanni kun sirrii miti siin jedhaa jira namni. Nama akkasii qabaatuunu gammachuu guddaa walla. Gammachuun kanaa olii abadan himan jirre isa kanaaf ati akkuma asirra baatee waa jette kana asirra bahii ustaadawwan kana yooma mee of danda'iyyuu ati gaaf tokko maalirratti of danda'uu kee bartaayyuuti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam taappellaa tama fide riwaayaa Bukhaarii sir laa taghdab jedheemi. Laa tagdabii ma'anaan isaa waan aarii sitti fiduun dalaginidha jedhanii bar. Hin aariiniin hin danda'amu bar. Aariin akka jiru shari'aan hin beeka. Hin aariiniin ma'anaan isaa laa taf'al asbaaba al-ghadab. Waan aarii sitti fiduun dalagin. Wanni aarii namatti fidu maali? Wal muggutuu guddisuudha jedha kitaabni. Akka kitaaba keessatti. Ammas ammoo tokko nuummoo wanni aarii sitti fida jennee asitti ilaallu rikoordii san buufattee yookaan ammoo viidiyoo san daawulood goote viidiyoo san amma dhaggeeffatuun sababaa aariiti. Kan rasuulli hin dalagiin jedhan kanala kunoo. Adasuma rabbaatee ustaaza waliin osoo akka kiyyatti osoo ana taate wallaahi dhiifama haa gaafattu sirra gaafadhe maal jettaati bakka kanatti. Dhiifama naa godha wallaahi sana osoma dhiifama gaafachuu qabaadhee rabbiin gaafadha malee isan gaafadhu wallaahi natti ulfaata maaliif beektaa hillinaan kiyya naaf hin ayyamu. Yaaniin jira no wallahi an callisuutu naaf wayya dhiifama gaafachuun barbaadu. Qoyka badiin ka jiru ka rabbii waama gabaabaa wayitas keessatti ka rabbii jechuudha. Ka rabbii waama gabaabaadha. Osoo guddatee illee otoo waga uumacha baharii geessee sii dhiisa jedhame inni. Ka rabbii baay'ee nama hin cinqulle beektaa nama of beekurratti nama of argurratti ka rabbii nama hin cinqu. Irra badaan kanamaa kana jedhan. Irra badaan. Ati amma si kaasee tureen jabaatu moo laafuu barbaaddaati? Kana qofa naa ibsi kan barantarini. Jabaachuun barbaada inshallah illee jabaadha gana. Jabaatu eega barbaadde wanni ati itti yaamtu diinaadha. Diinaan sun maal siin jedha beektaa? Maa zaada Allahu bi'abdin maa zaada Allahu rabbiin hin dabalu bi'afwihi illaa izzaa jedha. Sababaa dhiisuu isaatiitiif jabina malee rabbi isaan dabalu ati amma onlaayinii kanatti illee jabaatuuf waa hundumaan jabaatuuf maal si gaafata beeyte dhiifama si gaafata yoo ammoo laafa jette immoo gadi deema waan ammarra jiru kanarraa hojjette maala baay'ee sitti mun barbaadu bar gowwaa dirra dhaani qaruuxee ammoo bira dhaani jedha beeyte oromoon illee akka itti bar isinii amma ishaaraa isinitti goona al-aarif yaarif bil ishaaraa namni waa beeka jedhan yoo xiqqoomatti akeekan haadha daallati waan an barbaadu jedheetumatti qajeelaa waan kanaa ayyo sodarraa fudhatte osuma ulfaatu hin ulfaata beeyte walla akka ulfaatu nu argaa jira hin ulfaata namni tokko ammoo nama wal dhabee sodaatuun nama wal dhabee afuu godhuu dhiisuun sodaadha jedhan borillee naddeebii akkana na godhaa sodaatu. Galatoomii dhugaa rabbi sirraa jaallatu an amma dubbicha dhiisuutu na awwaaxxa dubbiisa akkas jedhanii akkana jedhanii dhiisuutu na awwaaxxa malee ofiikii anatu arrabsame. Anatu qeeqame, anatu raggaxame, anatu dhaqee dhiifama gaafata jechuun kun du'aaf wal qixa jechuudha. So dubbichuman dhiisa. Naannoo jaraas hin dhaqu silaa hin dhaqusii an callisee barnoota kiyyan baradhaa. Yeroo sa'atii argadhetti dhufee laayivii kiyyanan seenaa waan barachuu qabu nan baradhaa waan barsiisuu qabu hin barsiisa. Naannoo jaraan dhaqu waa'ee jaraan dubbadhu. Kana naa wayya malee an ofii kiyya arrabsamee ofii kiyya raggaxamee ofii kiyya waa meeqa jedhamee ofii kiyya ammoo dhaqee dhiifaman gaafa. Tasumallee. Amma wallahi ayyu amma osoo si bira jiraanne haqiiquma bishaan itti dhudhu kana nuti sitti qaba silaa. Haasaa kana sitti himnee bishaan san sitti qaba. Yaa wallahi miti mizee kiyya dubbii atamma dubbatte hundi isaana tamacha'ee malee sila maal siin jedhee ture. Gaggabaabsi dubbii siin jedhe garuu waan natti toleef dheeressee taa'ee si dhaggeeffadheemi waan natti toleef gorsii kan kee dhugaa galatoomi jecha siif hin qabu rabbi jazaa kee siif haa kaffalu garuu ammoo ofii kiyyaa bakkan arrafamee xiqqaadhetti lammaffaa of xiqqeessee dhaqee dhiifaman gaafadhu maaliifi
an lafaa kaheen tuqneemi nan xiqqeeffamee xiqqummaan xiqqeeffameef deebisee malee wanti hin balleesse maybe wanti hin balleesse hin jiraata akka jiraatus nan beeka garuu an lafaa kahee miti kan hin balleesse daangaan natti darbamee an daangaa kiyyaraan dhaabbadhee morme miti so callisuutu deebiidha anaaf jechuudha dhaqee waa jiran dubbadhu jiran tuqu jarri saga danda'an of eegu jedhee yaada kana booda waa kiyyallee akka isaan hin dubbanne abdiin qaba inshaallah kanuma malee ofii kiyyaa akkasintini jedhamee ofii kiyyaa dhaqee dhiifama gaafachuu jechuun du'atti dabarsanii of kennuu jechuudha kanaafuu callisuutu gaariidha sii galee isaanis jedhanii kan isaanis poostiin lafa taa'aa jira maybe sila waan baay'ee dubbadhaan ture kiyyas poostiin lafa taa'aami kiyyasa taa'u kan isaanis haa taa'u rakkoon qabu anis illee dhaqee dhiifaman gaafadhu isaanis lammaffaa hin dubbatini karaa gabaabaa jechuudha isa irraa fi badii keenya rabbi dhiifama nuuf haa godhu ni toobbanna karaa isaatti deebina malee in ulfaata dhugaa nama ta'a ofii arrabsamanii ofiintini jedhamanii ofii kiyyammoo ammoo achi mana jiraa dhaqee dhiifama gaafachuu jechuun hin deeqoostanii kanumaaf malee osoo dhiifama gaafadhe natti tola osoon dhiifama gaafadhe natti tola garuu waan hin danda'amnee fi yaadicha dhiisin barbaachisu. Mee maaltu sirraa irrata bifti kee kun kaatam akkanatti jettu kun wooma takka ta'a wooma ni ta'u dattiin beekumsi kee birriin kee laayiviin kee wannumti tokko waan sirraa irratu natti bibee. An akka kiyyatti yaada kiyya siif himaa. Osoo namni dhiifama na gaafatee nan fedha maaliif daangaatu natti darbame malee daangaa namatti hin dabarre kiyya waan taate wallahi an amma natti ulfaate malee Maalo nama gurguddaa keenya arrabsanuu dhiifama na gaafatan jedhee dubbachuun fedhan ture garuu akka hin gaafatamne waan beekuuf callise malee anis gaafachuun fedhu sila achi na gaafatama jedhee abdiin godhu kanas akkuma zanni walitti bannetti haa jiraannu rabbi qofa dhiifama gaafanna rakkoon qabu dhiise inshaallah. Abbaa filma yookaan intalaaf haadha walii araarfamu argitee beektaan? Eeni. Akkam godhamee badiin gara eenyu suma jiru gara eenyu deebisan? Maatiin yaani maatii dhagaa. Abbaa fi ilma fakkeenya jedhe malee isin akkas jedhaan jiru. Ilmatu dhiifama gaafa. Ilmatu dhiifama gaafa abbaa. Namni ofii araarsee beekallee. Eeni garuu abbaan keessi xiqqeessa moo si rukutee yeroo baay'ee nuti kok maatii keenyaan kan wal lollu maatii keenya kan hin jennu nu gorsu yookaan yoo gorsa sanarra darbe nu rukutu malee maatiin nama arrabsu bar nama xiqqeessu bar